Jaanne jibbinu qabsoo jibbaata gabrummaa irraa bahuu hidhannoo furmaata tokkummaadhaan kaanee hunduu yoo hidhanne ofirraa buqqifna gabrummaa mulqine dhagaye obboleessa ati obboleetti qa'iitii falmadhu roorroo saba keetii gabrummaa irraa bahuun tokkummaa feessa maaliif wal baqanna akka ilmaan bineessa gamaa fi gamana walitti babbaane diina waan komannu ofii wal cabsine Budaa nama seetee ka wajjin hiriirtu warra reeffa namaa mataa muree nyaatu. Sodaanna seetee kanaaf sodaannu kaayyoo keenyaaf doonee mataallee muramnu hamma sabni keenya dhugaan bilisoomu qabsoon durumatti duuban deebi'amu. Ajjechaan Oromoo kan inni raawwatu gaafiin Oromoodhaa kan deebii argatu dhiigni Oromoodhaa kan firii horatu yoo qabsaa'e qofaa kana haa baratu. Shamarran Oromoo kan mana jirtanii dhaamsasinii qabaa yoo na dhageessanii silaa gabrummaanuu nurraa eegalte haadha keenya beeki kan harma muramte maa ustee callista gabrummaa sitti tolte mookaatee qabsaa'uu garaas sodaate shamarran Oromoo goota durumaanii qa'iitii falmadhu ciisteen callisini warri du'aa jiru siyyee obboleessa garii obboleetti meestaa mul'atu quuqaan saba keetii Gootawwan Oromoo jaallan shamarranii warri wareegaman seenaa barreessanii nu hoo dhaloonni amaanaa isaanii akkamitti dhiifna qabsoon itti fufnee galii dhaqqabsiisne loluus numa beekna dhaabbannee dhoofsiisu shamarrummaan keenya qabsoon hin daangessu ana sanyii gootaa an sanyii warqitu diina nan gombisaa garaan na sodaatu ana sanyii leencaa ana sanyii gootaa an sanyii taaddasaa Diina gogombiseen gumaa lammii baasa waa karaatti nafu imaanaan kaleessa ani Oromoodha damee bareentuuti gurraacha Afrikaa hortee kushattiiki intala walloodha jechuudhaan na beeki